Onlaayiniidhaan wal barree wajjin turree wal jaalannee haasaa babbareedu natti haasaa keessan kan ka'e baay'ee onni koo na seene onneen kootis immoo ni simattee jaalalallee na gaafate haasaa hedduun na bitee onnee koo simachiise. Anis immoo dura dhiira onlaayiniidhaan jaaladhu jedhee kakadhe garuu isa kana Ashama harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota walee nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa ka waleen viidiyoo yeroodhaan gara keessan dabarsitu isinillee laayik gochuudhaan jabeessaa jirtu guddaa galatoomaa isiniin jecha. Har'ammoo viidiyoo adda ta'e tokkoon qabadhee dhufe viidiyoo kanammoo hanga dhumaa dhaggeeffadhaa barumsa sirraa argattu akkasumas immoo of eeggannoo guddaa gootu jechuudha. Obboleettii keenya takkatu akkas naan jedhe ani kanan jiraadhu Dubaay ergan biyyaa ba'ee waggaa 6 torbaffaa qabadhee jira. Haa ta'u garuu ani dhiira onlaayiniidhaan hin jaaladhu jedhee keessa kootti kakadheen ture. Ooleen bule dhiirota hedduutu na dubbisa feesbuukidhaan imuudhaan iddoo garaagaraatiin lakkoofsa koo bakka isaan fidaniin beeku naa seenu yeroo hunda bilbilli koo afaan walitti hin qabu kanuma rakkadhee tanan misinjira balleesseen ture yeroo dheeraadhaaf booddee ture tanan booddee irratti misinjiran deebise osuman akkasiin taa'u guyyaa tokko mucaan tokko na dubbise haynaan jedhe anis dhiiraaf hin deebisu jedheen ture garuu mucaa kana nan deebise akkam nagaa jirtaa naan jedhe nama gaarii ta'e anis nagaa jirtaa jedhee tuman deebiseef yeroo kana haasaa babbareedaa natti haasa'uu eegale anis immoo haasaa kana dhaggeeffachuun eegale natti toluu eegale lakkoofsa immoo kanaaf kenninaan jedhe lakkoofsa koo nan kenneef yeroo gana telegiraamii immoo waasaapii na dubbisuu jammare yeroodhaan sagalee naa erga yeroodhaan na jajjabeessa na gorsa namni kun nama gaarii natti fakkaate baay'ee nama gaariidha natti fakkaate osoo hin taane baay'ee nama gaariidha baay'ee isa jaaladhe yeroo kana yeroo jalqaba akka obboleecha koo ta'ee natti dhiyaate anis immoo obboleecha koo hangafaa jedheen qabadhe osuma oollee bulluu akka haadha manaa hin qabne fi akka jaalallees hin qabne natti hime anis immoo gaarummaa isaa kana yeroo laalu osoo mucaa kana jaaladhe silaa inni nama akkanaati nama gaarii kana jedhee tanan furadhe yeroo kana garuu shamarri waa dhiira jaalalaaf gaafattiire anis immoo gaafachuu qaana'eetuman har'a na gaafata boru na gaafata jedheetuman itti haasa'a yeroo kana duma haasa'aa deemnu guyyaa tokko gaafii wayitas gaafachuu barbaada garuu har'aa miti naan jedhe anis immoo nan muddame haga bariitee guyyaa inni na dawwalee gaafii isaa na gaafachuu barbaadutti nan muddame akka waa'ee jaalalaa na gaafachuu barbaadu immoo onneen koo natti himee ture anis nama kana baay'een jaaladhe akkuma ani beekadhee guyyaan geechee sa'aatiin lakkooftee guyyaatti dabarsitee sekondiidhaan geessee sa'aatiin naa bilbilu ga'e anis tole jedhee tanan sa'aatii bilbila isaa san kaase akkuma duraanii hay akkam jirta bareeddu koo lubbuu koo odoo sin dubbisiin oolee yoon bule guyyaa sun natti hin tolu naan jedha anis immoo amala isaa baradhee jira guyyaatti yoo xiqqaate yeroo 3-4 naaf dawwala isa waan na barsiiseef guyyaa gaafissi gaafadha jedhe san guyyaa guutuu sunaan dubbisiin oolee galgala naa dawwale sa'aatii sun akkatti naa dhumte doo argitanii baay'een cannaqamaa ture naa dawwalee dafeetuman bilbila isaa kaase yeroo kaasu nagaa gaafatee xumure ani sila akka yaada mataa kootti haasaa biraa sun taane qaxaroo kaleechaa san dafee akkatti seenuun barbaada akkuma ani yaadee innis garama qaxaroo sannaaf seene baay'een gammade maaliif jenna waan inni na gaafatu akkanumatti keechi koo natti hime waan ta'eef akkuma ani beekadhee gaafii jaalalaa na gaafate ani duraayyuu shakkii hin qabu maaliif jennaan onneen koo hatamtee jirti isaaf tirristi gaafii inni jaalalaa na gaafate kana gammachuudhaan ililliidhaan simadhe baay'een akkasa jaaladhus fi akkani shamarummaa kiyyammoo isa gaafachuu na dhoggenitti hime innis baay'ee gammade amma kan dukaleecha obboleessa koo ta'ee natti haasa'u har'a jaalallee koo abbaa manaa koo gara fuulduraatti baay'ee tokko natti tole oduma oollee bulluu
erga gaafii jaalalaa na gaafate gaafa torbee lama guunnu mee bilbilli tiyyatuun immoo faawwayitii karkaarshadha amma siruma chaarjiriidhaan na fudhachuu didaa jirti naan jedhe anis immoo jaalalleen ko bilbila karkaarshaa qabachuu hin ta'u anis Dubaayin jira waan ta'eef gizma sanan maallaqa kaasee birrii Dubaayii 2000 ergeef innis bilbila bitatee galgala ganama anumatti haasa'uu eegale osuma kanaan jirru ammallee guyyaa tokko aga guyyaa 3 online irraa bade yeroo kana guyyaa arfaffaatti na dawwale mana yaalan jiran dhima manaan jedhe anis dafeetuman maallaqatti yaalamu ergeef maaliif jennaan waan baay'ee isa jaaladhuuf maallaqni ana umaanatti fakkaatu osuma akkasin jirru ollee odoo bulluu ammas immoo deebi'ee maallaan jedhe mee gizee tokko ani hojiin qabu qasiraan hojjedhaa sitti meen jira duraayi baajaajiin bitadhaa maallaqa xiqqooshii na gargaari naan jedhe anis immoo baajaajiin tuyyoo bitamte anumaaf isatu itti fayyadama jedheen duubatti hin deebine birrii 200 ergeef itti dabaleeti baajaajii kana bitate haa bitatu kan namaa haa ta'us hin beeku bitate aga tureeti aga ji'a tokko tureeti ammas deebi'ee mee baajaajiin bite san birrii namaa talliqeeffadheetti dabale garuu birrii sana gammaa hin deebisne abbaan birrichaa na qabate akkaman godhan mala naa malinaan jedhe anis akka inni cannaqamuun barbaanne waan ta'eefan dafeetoo birrii sarra jiru san kaffale osuma kanaan jirru osuma kanaan teenyu amma guyyaa tokko maallaan jedhee makiinaa aeroo fi guddichaan bitadhaa kanaafuu birrii Itoophiyaa 600 naa soqe ani miliyoona tokko minaaminaan hin bitu ani 400 soqadhanaan jedhe ani birrii kana si arguu hin danda'u hin qabuun jedheen akkamitti birrii kana hin qabne Dubaay jirtaamti naan jedhe jennaan Dubaay illee jiraadhu ani birrii kaa hin qabu ammaa fi garuu gara fuulduraatti argachuu hin danda'ana hin jedheen naan jedhe yeroo kana inni ammuma yoo xiqqaate haga ji'a tokko keessatti naan jedhe ani echaan fida haga ji'a tokko keessatti birrii 600 hin qabu hin jedheen yeroo kana bulookkii na godhe bulookkii yeroo na godhu kana baay'een rifadhe baay'een gadde baay'ee gaddi guddaan natti dhaga'ame yeroo kana gaddarraa kan ka'e natti dhaga'ameen bilbila hiriyyaatii takkaan dubbise yeroon dubbisu ana suma na jibbisiisa naan jedhe maaf suma na jibbisiisa naan jetta maalaan si godhe badiin koo maali jennaan lammata maqaa koo dhayini sin beeku nan beektu naan jedhe yeroo kana rakkoon jiru maalidha jedhee gaafannaan ati maallaqa ganaa kan naan barbaanne kan maalan sirraa godhaasi fuudha naan jedhe yeroo kana baay'ee natti dhaga'ame ana jaalate moo namni kun maallaqa koo jaalate kan jedhu gaafii guddaa natti uume taayitan of gaafadhe sammuu koon gaafadhe namni kun akka jireenya biraa qabuu fi maallaqa qofa akka na barbaadu dafee maallaqa narraa nyaatee faayidaa isaatiif dafee faayidaa ofii argatee narraa akka goru natti hime maaliif jennaan atamtamaan qarshiin kun 600 kun maaliif barbaachise dafee maallaqa kana narraa fudhatee akka na jalaa sokku natti ibse kamtu natti ibse bulookkii na godhuun isaa ana birriin amma duratti erga umaanatti fakkaatu garuu bulookkii na godhuun isaa jaalala hin taane onnee kiyya keessa seesisee nagatee deemuun isaa baay'ee tokko keessa koo na cabse mee maallaan jetta obboleettii koo maal na gorsita jettee na gaafatte obboleettiin keenya takka isinillee viidiyoo kana hanga dhumaa akka dhaggeeffattan abdiin qaba sinin jedha kabajamtoota keenya keessattuu warroonni akkanatti dhiira onlaayiniidhaan jaalattan viidiyoo kana sirriitti dhaggeeffadhaa barumsa guddaa isiniif kenna waan ta'eef nuti shamarran biyya ormaa dhufnee tokkoffaa irratti jaalala irratti kanaadhaaf haadha kee abbaa kee si caalu hin jiru isaanuu gannee biyya ormaa dhufnee jalqaba maatii keenya gargaarree jirra waan isaan nurraa eegan isaanii goonee jirra isatti aansuudhaan immoo onlaayiniidhaan dhiira tokko jaalannee sagalee isaa qofa dhageenyee suuraa isaa qofa ilaallee maallaqa erguuniif maaliif barbaachise dhiira kamuu jaaladhu abbaa feetes jaaladhu garuu gaafa inni maallaqa si gaafate bakka maallaqaa kanatti ishiin jedhin sababbiin isaa jaalalli jaalalaan malee jaalalli maallaqaanii miti obboleettii koo viidiyoo kana dhaggeeffadhu kan dura nyaatamteef siif hin deebi'u bineensi yeroodhaan yuusee akeekkachiisee akkuma jedhamu inni yeroodhaan sitti meera maallaqa guddaa isaa sirraa fudhatee akka si biraa deemu atuuyyuu bulookkii isaa jalatti bartee jirta rabbi immoo si adanee jira maallaqni kanaan duratti ergite umaamiti garuu kan lammataatiif barumsa guddaa akkasii ta'uu fi akkasumas of eeggannoo gara fuulduraati aga feetan ta'a dhiira qaaman beektan ijaan beektan gaafa asii galtan malee as teechanii dhiira tokko jaalattanii maallaqaan ittiin ergina dhiirri gaafa maallaqa baree siriidha sirraa maallaqa baree yoo jedhe shamara biraatillee si miidheetoo
deemee amma shamara biraa miidha waan ta'eef inni shamara maallaqa irratti ergitu malee shamara jaalala isa jaalattu hin barbaadu. Ijoollee keenya viidiyoon akkana yeroo baay'ee hojjetama jechuudha. Kanaafuu dhiira tokko ollaaniidhaan jaalattee maallaqa irratti hin ergin. Kuni guddaa dogongora sinin jedha obboloota kooyi akkasii ani viidiyoo kiyyammoo asumarraan angolaba of eeggannoo guddaa godha. Abbaaf fedhe waan fedhe haa ta'u haa dhimamus haa du'us bilbilli isaatis haa cabu. Bilbilli isaa yoo bade hojjetatee haa bitatu. Bilbilli isaa yoo dulloome hojjetatee haa bitatu. Yoo dhimame maallaqa ofiitti yaa yaallamu si'i miti. Ati gaheen ati qabdu gaafatti heerumtee haadha manaaf abbaa manaa taatu san abbaan manaa keessuun gaafa si jalaa dhukkubsate gahee sirra jiru san ba'uufii qabda malee har'a ollaanii irra teechee biyya ormaa teechee namicha boru na fuudhamu nan fuudhu jettee xirixaara yookaan shakkii keessa galchite tokkotti maallaqa kee hin ergin. Inni maallaqa qaxxam godhe yookaan niitii biraa qaba yookaan niitii dhumaa qaba. Keessattuu warroonni niitii odoo qaban haadha manaa odoo qaban shamarran biyya arabaa janajjanaa jiran namoota hedduutu jira. Ijoollee keenya of eeggadhaa dhugaan dhiiruma ta'eef hin janajjaninaa. Homaa isiniif hin godhu haasofti sagaleen mana ormaa teechan homaa isiniif hin godhu. Yoo haasaa barbaaddan shamarran akka keechaniitti haasa'a. Yookaan immoo waldaalee garagaraa barumsa amantaa keechanii barumsa wantoota boru isin barsiisuu danda'u tokko baradhaa malee onlaayinii gubbaa teechanii dhiiraaf maallaqa hin erginaa. Shinti beetii gandaa dhittanii madaamiin mataa isin nyaattee imimmaan booftanii boochanii birrii kana jiinu sun geechee argattanii nama hin nyaachisin asiniin jedhaani. Viidiyoo kiyya asumarraa nan goolaba yoo nan sin mufachiise yoo nan balleeche dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti immoo turtiin keenya turtii gaarii haa ta'u. Bye bye.